Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Waaqayyo nuuf waan guddaa nuu godheera. Karaa eenyu? Karaa Waaqayyootiif karaa Atoo Dastaa. Atoo Dastaanii akkuma lubi dubbatanii bu'anii astamaarii kooti. Guddisaa kooti. Morodaa jireenya kootiiti. Kanaaf Dastaan goota hidhamee itti garafamee miilli isaa luqqa'e iyyuu Dastaan goota. Wangeelaaf goota Dastaan. Nan isaa jireenyi isaa wangeela. Dudduubatti hin deebi'u. Waan jedhe sana hamma raawwatutti waa'ee wangeelaatiif hin ciisu. Waaqayyoon nan galateeffadha. Ambaasaaddarii wangeelaati. Hospitaalli baay'ee jaallata. Baay'ee inkibikaabee guddaa laatuuf maaliidha isinii jedhanii nu gaafatu. Waaqayyoon godhe. Kanaaf ani waa'ee Waaqayyoon galateeffadha. Har'a akkasitti oksijiinii irraa hiikamee waggaa 52 duukaa jiraadhe. Natti hin dhaga'amu. Hojii wangeelaa waan hin hojjedhuu fi natti hin dhaga'amu. Baay'een jaalladha. Abbaa ijoollee koo kanaati. Abbaa akkoolii kootiiti gatii ta'ee fi baay'een jaalladha goota kooti. Baay'ee waan hin dubbadhu hin qabu. Dastaan inni gara gooftaa isaa akka deeme na eebbisee deeme dheengadda. Harka koo dhungatee na eebbise Dastaan. Waan sitti balleesse yoo jiraate immoo dhiifama naa godhi jedhe. Natti hin balleessine, na guddise malee. Sargii keenya booda akka inni itti na guddise yoon isinitti hime, nyaatatu dhiyaate. Keessummoota Qees Yohaannis faa nama baay'ee dhufee nyaati qophaa'ee, ani misirroodha, reefuu mana tamaariitii dhufee astaraadarii akkuma isaan jedhani iddoo gaarii tokkotti hin guddadhe, achitti bareera. Garuu jecha mana tamaariin fudhadhee dhaqe. Nyaata kana namoonni nyaataa jiru, nama guguddaadha. Maaloo nyaadhaa. Hic, maaloo nyaadhaan jedhe. Waan dubbannu yaadnee dubbachuu. Hin yaadne yeroo sana. Erga namoonni sokkanii booda kottu naan jedhe, na rifaasise. Hic jechuun hin nyaatinaa jechuudha. Lammaffaan jedhin naan jedhe. Morodamuun koo achirraa jammare jechuudha. Waaqayyoof haa galatu. Hin faarfannaa. Ijoollee baay'ee naa kenne, xorataa gisee ba'u Gammachiisitti wangeela kenne. Ati immoo duukaa bu'i darbi jedheen. Kanaaf ibsaan mana keenyaa hin dhaamne, hin darbe malee. Labsiin Gammachiis duukaa bu'ee har'a Hawaasaa irratti gisee lallabu arginee Waaqayyoon galateeffanneerra. Oliif ijoollee sadii lakkuu qabna. Mucaan koo isheen tokko lakkuu al sadiitti sadii deesse. Isaan keessaa immoo tokko akka paasteriiti harka nurra kaa'ee nuu kadhata. Namni immoo Dastaarra harka kaa'uu hin sodaata, garuu inni harka kaa'ee irra kaa'ee kadhata. Waaqayyoof haa galatu. Wangeelli darbeera. Oliif Toliif Milkoom Labsii Deebii Raayyaa Odaa Ooda kan jedhamu maqaa qabna. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Firoottan koo, kana booda aniif Innaatee Alamnesh gootaa wangeela nutti kennanii darban geggeessina jedheen amana. Waaqayyoon nuu kadhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yootu faarfannaa galata qabna. Galata qabna Waaqayyoof, galata qabna. Galata qabna Waaqayyoof, galata qabna. Galata qabna Waaqayyoof, galata qabna. Eeyyee, galata qabna. Eeyyee, galata qabna. Galata qabna Waaqayyoof, galata qabna. Galata qabna Waaqayyoof, galata qabna. Ilillee qabna Waaqayyoof, ilillee qabna. Ilillee ilillee qabna. Taa qabanneerraa si waaqessuuf dhufnee jirraa. Gaa'ollee qabanneerraa si waaqessuuf dhufnee jirraa. Galata qabna wa Ameen. Galata qabna Waaqayyoof, galata qabna. Ilillee qabna Waaqayyoof, ilillee qabna. Ilillee qabna Waaqayyoof, ilillee qabna. Hallelujah. ከማብቃታችን በፊት ለቄስ ቶለሳ መልስ መስጠት ፈልጌ ነው። ሙሽራው ስለሚሄድ ነጭ ነበር መልበስ የነበረባችሁ ስላሉ ነው። Usually ነጭ የሚተወው ለሙሽራው ነው። እኛ ከሙሽራው ጋር አጃቢዎች ስለሆንን ልናጅበውና እኛ ጥቁር ከለበስን የእሱ ነጭ ልብስ ስለሚደምቅ ለዛ ነው። የሄደው ደግሞ ወደ ሰማይ ስለሆነ ሰማይን ለማመልከት ነው የለበስነው። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። የቤተሰቡ CNN ስለተናገረ ተጨማሪ አያስፈልግም። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ከኛ ጋር ስለነበራችሁ በታላቅ ትህትናና አክብሮት ከቀብሩ በኋላ ምሳችንን ከኛ ጋር ሳትበሉ እንዳትሄዱ።